Akkam jirtu hordoftoota keenya kun ETV Afaan Oromoo irraa tamsaasa kallattii isin bira ga'uudha oduu isinitti muutiin kan isin waliin turu an Balaachoo Jabeessaati. Rasaasni garaagaraa abaa'oo shanii fi ergamuu fi ture 2,900 ibsame. Rasaasni 2,900 konkolaataa simmintoo fe'ee Dabra Birhaanii karaa Finfinnee gara Shawaa Kaabaatti imalaa ture keessatti dhokfamee socho'aa ture magaalaa Finfinneetti to'atamuu humni qindaawaa nageenyaa ibseera. Rasaasni kunniin rasaasa Kilaashkoovii yoo ta'u gareen shororkeessaa abaa'oo shanii fi osoo geeffamaa jiru to'atamuu himameera. Konkolaachisaan yeroof kan miliqe yoo ta'u namoonni dhimmicha waliin shakkaman 4 to'atamuus ibsameera. Meeshaaleen waraanaa garaagaraa garichaa fi kallattii garaagaraan geessaa turan hedduun hordoffii cimaa qaamoleen nageenyaa fi tikaanii to'atamuu humni qindaawaa kun himeera. Loltoota TPLF hoogganuu fi lolchiisaa kan ture miseensi raayyaa ittisa biyyaa duraanii Leetanaal Koloneel Gabra Hiwot Gabre Alaaf Tikuu booji'ameera. Opereeshinii raayyaa ittisa biyyaa humna addaa fi milishaa naannoo Amaaraa waliin taasiseen naannawaa magaalaa Gaasaayetti to'annoo jala kan oole koloneelichi ergamni mootummaa kuffisuu itti kenname hojjechaa turuus himeera. ያው ለራሴ ጥቅም ሲል ነው የገባሁኝ ስራ ነበረኝ በወረዳ ሪፖርት ካላረጋችሁ ከስራ ስባረራላችሁ ተብለን bu'aadhuun faakoof jedheen itti seene haleellaa raawwatame keessattis dirqama hojii natti kennameen qaba dirqama nutti kenname irratti gabaasa yoo dhiyeessuu baattan hojiirraa ari'amtu waan jedhamneef hojii kanatti seeneera ergamni nutti kenname ergama sirnichaa diiguu jedhuudha kan hoogganu Dastaa jedhama abbaasaa hin beeku dhiyoo dhufe waan ta'eef ደሳ አባቱ አላውቀውም ቅርብ ጊዜ ስለመጣ waraanni garee isaanii banamee milkaa'uu dinnaanii miseensotni loltoota murnichaa bittinnaa'anii baqachaa osoo jiranii raayyaa ittisa biyyaatiin qabamu koloneerichi himee jira. ውጊያ ገብተን ነበረ እዛ ውጊያ ያው ውጊያው ተባላሽቶ ተባታትነናል waraana bannee turre garuu waraanichi ni ballee sababa kanaanis ni bittinnoofne dheefarra osoo jirruuni harka keessanirraa kanan bu'e dheefarra kan turre sa'aatii halkanii waan tureef kuwwan gara makka badan hin beeku halkanii ani kanan qabame እና ሌሊት ስለነበረ ግን ከኔ ጋር የነበሩት ማለት ነው ወደ ተለያየ አቅጣጫ ነው የሄዱት ስለዚህ የሄዱበት አቅጣጫም አላወቋቸውም እንጂ በሌሊት ነው የተያዝኩት እኮ gareen Leetanaal Koloneel Gabra Hiwot Gabre Alaaf Tikuun Waldiyaarraa gara Dabra Taaboor imalaa turee fi loltoonni murnichaan 9,000 meeshaalee hidhannoo dhuunfaa dabalatee meeshaalee waraanaa gurguddoo kanneen akka madfii taankii moortarii fi kanneen biroos qabatanii socho'aa turuu koorporeeshiniin miidiyaa Amaaraa gabaaseera. Naannoo Affaar iddoo gaalii koomaa jedhamutti haleellaa juuntaan TPLF namoota nagaa irratti raawwate balaaleffachuu fi uummanni naannoo Affaar hiriira bahe. Hirmaattonni hiriirichaa tokko gochi murnii namoota nagaa naannichaa kanneen irratti raawwate kan isaan gaddisiise ta'uu ibsaniiru yaada isaanii ababaayoo kafaniitu qindeesse. በዛሬው ዕለት በሚሌ ወረዳ ላይ ለአፋር ህዝብ ዱንታው በአፋር ህዝብ ወጣትና ሴቶችና ህፃናትና አካለ ጎደሎች ላይ ያካሄዱት ጭፍጨፋ ነው guyyaa har'a gocha duguuggaa murni TPLF ummata Affaar aanaa miillee irratti raawwatee ilaalchisuuni hiriira kana kan baane murnichi madaa hin fayyine nutti uumeera nama 250 nu jala ajjeeseera ummatni Affaar ammoo seenadhaanis biyya isaa si'achisee hin beeku saba biraas
tuqee hin beeku. Mootummaa kamuus tuqee hin beeku. Tuqamnaan garuu irraa hin deebi'u. Kuni aadaa isaati. አፋር ህዝብ ደግሞ ማንንም ብሔር ነክቶ አያውቅም። ማንንም መንግስት ነክቶ አያውቅም። ሲነካ ግን አይተውም የአፋር ህዝብ። ይሄ ባህሉ ነው። ጋሊኮማ ላይ የደረሰው ጭፍጨፋ እኛ ላይ በጣም ስሜታችን ተነክቷል። ከምንም በላይ አዝነናል። በህይወታችን እንደዚህ ያን ነገር ደርሶብን አያውቅም። ዱጉጋን ጋሊኮማቲ ኑረት raawwatame nu gaddisiiseera. Jireenya keenya keessatti waan akkasii nu mudatee hin beeku. Mootummaan kamuu tureera. Garuu dargaggoota, daa'immanii fi qaama miidhamtoota Affaar irratti miidhaan amma qaqqabee gonkumaa qaqqabee hin beeku. Garmalee nutti dhagahameera. Kanaaf tokkoon keenya osoo manatti hin hafin haati ulfaallee hiriira kana irratti bahuuf kan murteessine. Dhiironni keenya hanga ammaatti ofirraa waraanaa jiru. Amma ammoo daa'immanis osoo manatti hin hafin akkuma jirrutti qabsootti galla kan jedhuuni kan bahaa jiru. Jarri kun dhufaatiin isaanii sirrii miti. Dhufaatiin akkanaa siyaasas miti. Kuni duguggaa sanyiiti. Affaariin eegallee saboota biroos dugugnee qofaa keenya jiraannaadha. Yaanni TPLF. Kana sabni tokkollee hin fudhatu. Affaar fudhatees hin beeku. Kan jaalalaan dhufe jaalalaan, lolaan kan dhufes lolaan keessummeessina. ኢትዮጵያ ላይ መጀመሪያ ከአፋር እንጀምራለን ጠቅላላ ዘር ጨፍጭፈን ብቻችን እንኖራለን ነው የህወሓት ዓላማ። ይሄንን ደግሞ የሚቀበል ብሔርም የለም። አፋርም ደግሞ ተቀብሎ ማያቅም። በፍቅር ለመጣ በፍቅር ያስተናግዳል፣ በጸብ ለመጣ ደግሞ በጸብ ያስተናግዳል። Tibbana dargaggoonni murna shoror keessa baa'u shaneetti makamanii gammoojjii fi bosona keessa socho'aa turan dogoggora seenaa gareen kun hojjetaa jirutti gaabbanii deebi'uu eegaluu isaanii ibsaa turre. Dargaggoonni shiraa dhokataa murna shoror keessa baa'u shanee osoo hin hubatiin waliin socho'aa turan gaabbanii deebi'uun mootummaatti harka kennachuu sirrii ta'us himameera. Murni badii abaa'u shanee kun walii galtee Dhokata karaa warra qondaaltota murnichaa ofii jedhaniitiin TPLF junta waliin qabachaa turuun ammas ifa baheera. Dargaggoonni shiraa dhokataa ture osoo hin beekin murna kanatti makamanii socho'aa turan humna diigumsa biyyaa fi walfixiinsa uummataa irratti karoorfatee hojjechaa jiru kana ganuudhaan gara uummata isaaniitti deebi'uu irratti argamu. Mootummaan naannoo Oromiyaa gama hojii badii murna shoror keessaa kan hubate kamiifuu amma gaabbuu fi deebi'uun yeroo kana darbee ta'uu dhaamee jira. Dargaggoonni murna kana gantanii karaa nagaan harka kennachuu barbaadan dhiibbaa keessaa fi alaa kamiifuu osoo hin jilbeeffatiin qaamolee nageenyaa fi mootummaa naannawaa keessanitti argamtanii akka harka kennitanii fi uummatatti akka makamtan waamicha dabarsa. Mootummaan tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu fi gantootaa fi shororkeessitoota abaa'oo shanee fi TPLF juntaa irratti fudhachaa jiru eegalee cimsee kan itti fufuu fi awwaalcha isaanis kan ariifachiisu ta'us beeksiseera. Godina Shawaa Kibba Lixaatti hiriirri balaaleffannaa garee shoror keessaa baa'u shanee aanaalee godinichaa hunda hirmaachisee gaggeeffameera. Gama biraan jiraattonni godina Booranaa aanaalee garaagaraa fi magaalaa Yaaballootti biyyi dhiigaa fi lafeen goototaanii ijaaramte shanee fi juuntaan hin diigamtu jedhan. Olaanaa Yaaddesaa Dabalataa qindeesseera. Godina Kibba Lixa Shawaa magaalaa Walisootti balaaleffannaan shanee hawaasa aanaalee godinichaa hirmaachisee gaggeeffameera. Hirmaattonni hiriira balaaleffannaa kanaas shaneen har'as Oromoodhaaf qabsaa'uuf osoo hin taane Oromiyaa keessatti ergama abuut fudhatee galmaan ga'uudhaaf hojjechaa waan jiruuf uummanni Oromoo sirriitti hubatee irratti qabsaa'uu qabaa jedhani. Wayyaaneen mul'iftuu ishee dildibduu abiyyi tuqaan dhaabannaa saraawwitii makalaakaa keenya waan qabnuun humna qabnuun maallaqa qabnu hin deeggarra. Waan qabnuun eebolaan gaachanaa ilaadhaan waan qabnuun birmannee gajaraan. Bulchaan bulchiinsa godina Shawaa Kibba Lixaa obbo Magarsaa Dirribsaa shaneen uumama isaarraa kaasee kaayyoo ergamtummaa malee kan uummatummaa waan hin qabneef kan uummata Oromoo bakka hin buune waan ta'eef hawaasni birmadummaa biyya isaa eeggachuu qabaa jedhani. Qormaata kana akkuma waggoota sadan darban qormaata hedduu keessa darbuudhaan uummata keenya mataa wal qabnee akka inni ofitti boonu
oromummaa isaatti boonu abbaa biyyummaa isaatti boonu taasifne ammas qormaata kana cabsinee keessa dabarra malee qormaanni kun nu dhaabuu akka hin dandeenye ummanni keenya akka hubatu barbaada. Haaluma wal fakkaatuun jiraattonni godina Booranaa aanaa Goomalee Waacillee fi bulchiinsa magaalaa Yaaballoo waliigaltee shanee fi juuntaa hiriira ba'uudhaan balaaleffatani. Shanee fi TPLF'n diina uummata Itoophiyaati bilisummaa wareegama qaaliin gonfame wareegamaan tikfannasii jedhani. Afaan Oromoo dubbachaa sagalee Oromootiin guddachaa deebitee ammoo dhalootuu fi lafee ofii kabaliin dhalatti kabaliin nyaatu abbaa ofii ijjeessa haadha ofii ijjeessa intala obboleettii isii gudeedaa obboleessi waliin dhalatan halkan deebi'ee nurra fottoqtee dameen jiru ta jireenya sasila waliin deem diin Oromoo taatee arjiqilee dhaabattee uumat keen iltokkoon laalti hin buqqifna. Dhiibbaa biyya alaa biyya keessaa aboo shanee juuntaan seera alaatti Itoophiyaa irratti geggeessuu ka jiru mootummaa Itoophiyaa diiguu ka jiru mootii rakkoo hin qabne mootii shakkii hin qabne mootii dimokiraasii ha uummata Itoophiyaa ijaaruu jiru uummata Itoophiyaa yaalinni hagaanfa afir haayyuu ta'u kana waan kana cabsuuf waan kana babsuuf. Amma qabee dhalootaan itti daddaa sodaa isiillee hin qabnu dheetii isiillee hin qabnu. Nuti dhiibbaa irra turreerra dhiibbaa san keessa bara paartii badhaadhinnaa kanarratti bilisoonne diqqaa guddaa wal bira ejjine diqqaan keenna fi barate guddaan keenna fi barate eegii itti baranne boruu taallee hin balaaleffanne. Bulchaan aanaa Gaamolee obbo Isaaqoo Xachoo hawaasa hiriira balaaleffannaaf ba'ee galateeffachuudhaan ammas uummanni aanichaa bilisummaa wareegamaan argame tikfachuu irratti cimee hojjechuu qabaa jedhani. Namni haaroo fiigane eessatti iyyuu milkaa'u aanaan kennas guyyaa irraa kana baatanii qabsaa'uun baay'ee nam gammachiisa. Keessumattuu aanaan Goomolee diinan jilbeeffachiisa malee diinan jilbeeffatu. Yoomiyyuu taanaan ajandaan diinaa biyyi diiguuf deeman akka milkoof uummanni keen alaaf keessaaf aanaan kennas qabsoo isa agarsiisee jira. Kanaaf qabsoon kun cimee akka itti fufu dhaamsa sanii dhaamachuu barbaada. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii godinaalee lamaaniiti. Godina Jimmaatti dargaggoonni aanaa Qarsaa raayyaa ittisa biyyaa fi dhiiga arjooman hojjettoonni mootummaa godina Booranaas gooticha raayyaa ittisa biyyaa fi dhiiga arjoomuun kitaabolee garaagaraa walitti qabuun waajjira barnoota godina Booranaatiif kennaniiru. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Jimmaa fi Booranaa hawwii taafasa akka taanutti qindeessiteetti. Uummanni godina Jimmaa raayyaa ittisa biyyaa birmadummaa biyyaa eegsisuuf wareegama lubbuu kaffalaa jiruuf deeggarsa garaagaraa taasisaatu jira. Dargaggoonni aanaa Qarsaa raayyaa ittisa biyyaatiif dhiiga arjoomuurraa kaasanii waliin ta'uun shororkeessitoota shanee fi juuntaa barbadeessuuf qophii ta'uu isaanii himan. Waraana dhaabatee biyya Itoophiyaa diigamuurraa akkasiin haftu kan gochaa jiruudhaaf warra sanaaf dhiiga keenya qofa osoo hin taane lubbuu keenya illee dabarsinee kan kennudha. Raayyaa ittisa biyyaa achi maqaleera ta'anii warroota akka nu nagaadhaan asteenya nageenya keenyaan jiraannuu fi hojii keenya hojjetannaa jiraannuuf lubbuu arjoomaa jiraniif dhiiga keenya kan arjoomaa jiru ta'uudha guyyaa adda. Qaamaan inni wajji dhaabbannee loluu hin dandeenyes asteenyee waan dandeenyuun dhiiga kennaa deeggaruudhaan hojiilee misoomaa biraa hojjetamu kan biraas hojjetaa deeggaruudhaan. Dhiiga koo lammii koof dhiiga koo raayyaa kootiif dhimma jedhuun asirratti argamne dhiiga keenya kennaa jirra. Raayyaan keenya egaa biyya keenya eegumsa lolarra kan inni jiru juuntaaf shanee barbadeessuudhaaf kan inni dhaabbatte. Dargaggeessa jechuun humna biyya eegu keessaa isa jalqabaati jedhee ilaala. Maaliif yoo jettee misooma misoomsuudhaafis nageenya eeguudhaafis dargaggeessa jechuun gahee olaanaa taphata jechuudha. Bulchaan aanaa Qarsaa obbo Najiib Abbaa Raayyaa dargaggoonni aanichaa dhiiga isaanii raayyaa ittisa biyyaaf arjoomaa akka jiranii fi nageenya naannoo isaanii eegsisuunis ga'ee isaanirraa eegamu ba'achaa jiraachuu ibsan. Gooticha keenya raayyaa ittisa biyyaa birmadummaa biyyaa kabachiisuudhaaf wareegama kaffalaa jiru bira dhaabbanna kan jedhu qabatanii dargaggoonni keenya sagantaa kana qopheessanii raayyaa ittisa biyyaa keenya kallattii hundaan qabeenya keenyaan yaada keenyaan qaamaan achitti argamuudhaan dhiiga keenyaan amma wareegama lubbuutti raayyaa ittisa biyyaa keenya bira dhaabbanneeti raayyaan ittisa biyyaa injifannoodhaan akka inni nuuf galu deeggarsi keenya itti fufiinsaan. Itti gaafatamaan waajjira eegumsa fayyaa aanaa Qarsaa obbo Alaamuddin Zainuu dargaggoonni aanichaa 300 ol galmaanii dhiiga arjoomaa akka jiran himuun qaamoleen hawaasaa kamuu raayyaa ittisa biyyaaf dhiiga isaanii akka arjoomaniif waamicha dhiyeessan. Qaamoleen hawaasaa keenya bal'aan irratti hirmaataa jiru. Akkuma isin argaa jirtan dargaggoonni hojjettoonni mootummaa caasaaleen sadarkaa gandaarra jiran qaamni uummata kana keessa jiru hundisaatu harcaatii malee haalli itti hirmaataa jiru jira. Inni kun waan gaariidha.
Oduu wal fakkaatuun godina Booranaattis hojjetoonni mootummaa raayyaa ittisa biyyaaf dhiiga arjoomuun akkasumas kitaabota walitti qabuun waajjira barnootaa godina Booranaatiif gumaachan. Hojjetoonni mootummaa kunniin raayyaa ittisaa birmadummaa biyyaa tiksuuf wareegamaa jiru waan hundaan bira ni dhaabbanna jedhan. Obboleessi waliin dhalatan halkan deebi'ee nurra fottoqtee dameen jiru jireenya sasila waliin deem diin Oromoo taatee arjiqilee dhaabattee uumat keen iltokko laalti hin buqqifna. Dhiibbaa biyya alaa biyya keessaa aboo shaneen juuntaan seera alaatti Itoophiyaa irratti geggeessuu ka jiru. Mootummaa Itoophiyaa diiguu ka jiru. Mootii rakkoo hin qabne, mootii shakkii hin qabne, mootii dimokiraasii uummata Itoophiyaa ijaaruu jiru. Uummata Itoophiyaa yaalinni hagaanfa Afrikaa hayyuu ta'u. Kana waan kana cabsuuf waan kana babsuuf. Bilisummaa Oromiyaatti feetee ala baate ammallee gana nur deebitee caala. Suniifi akka dargaggoo tokkootti waan qabuun raayyaa ittisa biyyaa bira dhaabbachaa shaneen balaaleffadhaa dhagdam kiyya. Bulchaan godina Booranaa obbo Guyyoo Galgaloo uummanni godina Booranaa waan qabu hundaan raayyaa ittisa biyyaa cina dhaabbachaa turuu yaadachiisuun hojjetoonni mootummaa arjoommii dhiigaa fi kitaaba taasisan qaama kenna tajaajila lammummaa waan ta'eef cimee itti fufaa jedhan. Yoomiyyuu taanaan ajandaan diinaa biyyi diiguuf deeman akka milkoof uummanni keen alaaf keessaaf aanan kennas qabsoo isa agarsiisee jira. Kanaaf qabsoon kun cimee akka itti fufu dhaamsa sanii dhaamachuu barbaada. Qaamolee hojii kenna tajaajila lammummaa kanarratti qooda fudhataniifis beekamtiin kennameera. Hooggantuun dhaabbata gargaarsa Ameerikaa Samantha Power hanqinni dhiyeessii deeggarsaa kan mudate danqaa mootummaan uumeenii jechuun toora tiwutarii isaanii irratti barreessuun isaanii gareen shororkeessaa TPLF cinaa dhaabbachuu isaaniin kan ifatti kan mirkaneessedha. Gareen shororkeessaa TPLF naannoo Amaaraa Gantaa fi naannoo Affaar iddoo Gaalii Koomaa jedhamutti gochaa duguuggaa sanyii raawwate irratti garuu hooggantuun kun yaada isaan kennan hin jiru. Mabeetta shoomee dabalatasaa qindeessiteetti. Hooggantuun dhaabbata gargaarsa Ameerikaa Samantha Power torbee lamaan dura Itoophiyaatti daawwannaa taasisuun isaanii ni yaadatama. Samantaan daawwannaa isaanii xumuruun gara biyyaatti wayita deebi'an garuu garee shororkeessaa TPLF deeggaruu isaanii karaa adda addaatiin ibsachaa jiru. Keessaa toora tiwiitaraa isaaniirrattis barreessaati kan isaan jiran. Kaleessas toora tiwiitaraa isaaniitiin deeggarsi nyaataa naannoo Tigraay dhumuu ibsuudhaan kanaafis midhaan dhumeessuu hin taane karaa lafoo fi qilleensaan akkasumas hojjettoota deeggarsaa keenya irratti mootummaan danqaa taasisaa jira yaada jedhu kaasuun toora tiwiitaraa isaaniirratti barreessanii jiru. Dhugaan jiru garuu garee shororkeessaa TPLF lola banee jiruu fi miidhaa shororkeessaan kun qaqqabsiisaa jiruun deeggarsi addaan citaa jiraachuudha. Samantha Power as Itoophiyaa yeroo turanitti ibsa laataniin TPLF lola naannoo Amaaraa fi Affaaritti gaggeessaa jiruun lammiileen hedduun buqqaa akka jiruu fi kana Ameerikaan hordofaa akka jirtu dubbachuun isaanii ni yaadatama. The U.S. is watching with great alarm as a conflict that began in Tigray is now beginning to spread. Ameerikaan waraanni kun erga jalqabee sirriitti hordofaa jirti. Lolli kun naannoo Amaaraa fi Affaarittis babal'achaa jira. Kanaanis ammatti naannoo Affaaritti namoonni 76,000, naannoo Amaaraatti ammoo namoonni 100,000 fi 50,000 buqqa'aniiru. Haa ta'u malee weerara garichi godhuun deeggarsi qaqqabaa jiru akka dhaabbatu gochaa akka jiru garuu addunyaaf ibsuu hin barbaanne. Kana malees dhiheenyatti gareen shororkeessaa TPLF naannoo Amaaraa bakka Gaantaa jedhamuu fi naannoo Affaar iddoo Galii Koomaa jedhamutti duguuggaa sanyii raawwateen daa'imman manguddoonni fi dubartoonni ulfaa yeroo ajjeefaman kumaatamaanis qeessaan raayee buqqa'an mankuusaan midhaanii ibiddaan yoo gubatu ishee dabalatee kanneen garee kana deeggaranii fi miidiyaaleen lixaa yeroo balaaleffatan hin dhaga'amne. Kun ammoo ifatti kan agarsiisu Samantha Power dabalatee fakkaattuun ishee miidhamuu lammiilee qulqulluuf osoo hin taane gareen TPLF irraa miidhaa gahuutu isaan yaachisaa jira. Ifattis garee kanaaf dhaabbachuu isaanii agarsiisaa jiru. Miidiyaan gabaasa biyya ijaaruu danda'u irratti xiyyeeffachuun hojjechuu akka qaban ogeeyyonni miidiyaa ibsan. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee dhimma haala yeroo irratti ogeessota miidiyaaf leenjii kennaa jira. Alii Daddafoo. Biiroon dhimmoota kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Finfinnee bifa haaraan kan hundaa'e yoo ta'u, biiroon kun dhimmoota haala yeroo irratti ogeeyyota wajjin magaalaa Adaamaatti marii gaggeessaa jira. Kaayyoon leenjii kana dhimma haala yeroo irratti hundaa'uudhaan ogeeyyonni haala itti gaafatamummaa qabuun gabaasaalee miidiyaaleef akka hojjetaniif. Leenjii kana irratti barreeffamoonni qorannoo kan dhiyaatan yoo ta'u, keessumattuu barsiisota Yuunivarsiitii Finfinnee Dr. Abdiisaa Zaraayii fi Dr. Geetaachoo Dinquutiin barreeffamoonni dhiyaatan yeroo biyyi rakkoo akkanaa keessa jirtutti miidiyaaleen dhimmoota tokkummaa leellisan gabaasuu akka qabaatanidha kan ibsan. ጋዜጠኝነት አንድ ስቴፕ ከማህበረሰቡ ቀደም ብሎ የሚሄድ ነገር ነው።
Akka gaazexeessaatti tarkaanfii tokkoon uummata dursuun adeemudha. Biyya ijaara deemna yoo ta'e diigaa adeemuu hin qabnu. Dubbannee itti yaadna osoo hin taane itti yaadnee dubbachuu qabna. Amma haala rakkoo keessa jirra. Biyya ta'uu qofa qabna. Kanaaf wanta biyya ijaaru dubbachuu qabna. በጣም ብዙ ውሸቶች ይፈጠራሉ። ሰርኩ Kijiboota baay'eetu uumamu. Kun rakkoodha. Garuu wanta waloo keenya haqaa fi dhugaarratti hundaa'e gabaasuu qabna. Dhugaarratti hundaa'uudhaan ragaa qabatamaa ta'e uummata biraan akka gahanii fi mootummaan odeeffannoo haqaa kennuu akka qabaatus gaazexeessitoonni leenjicha irratti hirmaatan dubbatanii jiru. አንዳንድ ሰው ወቅታዊ የሆኑ ጉዳዮችን ስጽፍ ወይም ብሬኪንግ ኒውስ ብሎ ሲጽፉ namoonni miidiyaa hawaasaa fayyadaman tokko tokko oduu simbirtuu jedhanii barreessu hordoftoota hedduu argachuudhaaf kun immoo sirrii miti dhugummaas hin qabu biyyaafis rakkoodha kana irraa of qusachuu qabu ሚዲያን በአግባቡ በእውነት miidiyaa hawaasaa karaa sirriitiin yoo itti fayyadamne dhaloota bocuu fi biyya ijaaruudhaaf akka gargaaran itti amana garuu kafaltii fi siyaasaaf jecha odeeffannoo sobaa tamsaasan taanaan kun sirrii miti ባሉባልታ ሀገር እየታመሰ ነው ያለው Har'a jetteen jeeqamaa kan jirtu biyyi jirti jetteedha har'a kan dursaa jiru kun sirrii miti miidiyaatu dursuu qaba miidiyaatu duruu gabaasa jetteen soba miidiyaan garuu haqa ummataaf hima ragaa haqa qabeessaa immoo mootummaan gaazexeessitootaaf kennuu qabaata. Biyyi rakkoo amma jirtu keessaa baatee akka itti fuuftuuf gabaasaaleen miidiyaa hojii haqaa akka hojjetan gochuudhaaf bulchiinsi magaalaa Finfinnee waltajjii kana qopheessee jira. Kallattii addaa koreen taaksii foorsii tasgabbii gabaa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiin taa'ee hordofee dhaabbileen daldalaa seeraan alaa 7574 irratti tarkaanfiin bulchiinsaa fi seeraa fudhatamuunsaa biiroon daldalaa Oromiyaa beeksise. Akka biiroon daldalaa Oromiyaa jedhetti dhaabbileen daldalaa naannicha keessatti argaman 20,129 irratti hordoffiin addaa tibbanaa taasifameen 12,555 garee qabee seera qabeessa yommuu ta'an 7,574 ammoo seeraan ala kan socho'an ta'uu adda baheera. Dhaabbileen seeraan ala socho'an kanneen keessaa 4,892 irratti tarkaanfiin bulchiinsaa 2,682 irratti ammoo tarkaanfiin seeraa fudhatameera. Manneen kuusaa gurguddoon oomishaalee bu'uuraa seeraan ala kuufamanii dhoksan 664 saamsamuus himameera. Tarkaanfiin dhaabbilee daldalaa irratti tibbana fudhatame kanaan tilmaamni birrii argame miiliyoona 28 fi 651,380 ta'uu biiroon daldalaa Oromiyaa gabaaseera. Jilli hoogganaa biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa bodhaabaa dabaleen durfamu hojii misooma qonnaa godina Harargee lixaa qamadii fi boqqolloo jallisii fi qonna gannaatiin misoome daawwate. Horsiisee bultoonni aanaalee gammoojjii godinichaa gumbii bordoddee fi mi'eessoo qamadii gonkumaa dachee isaanii irratti oomishanii kan hin beekne yoo ta'u isaanii irratti argamuu kan isaan gammachiise ta'uu dubbataniiru. Itti gaafatamaa waajjira qonnaa godina Harargee lixaa obbo Hussein Muhammad aanaalee gammoojjii godinichaa hanqinni roobaa jiru furuu fi piroojeektiin bishaan cimmisuu bal'inaan hojjetamaa akka jirus ibsaniiru. Horsiisee bultoonni aanaa gimbii bordoddee fi mi'eessoo qamadii amma sassaabamuu fi ga'ee kan teeknooloojii ammayyaa fi kombaayinara akka isaaniif dhiyaatu gaafataniiru. Hoogganaan biirichaa obbo Dhaabaa dabalee gama isaaniitiin hawaasni horsiisee bulaa sadarkaa olaanaatti qamadii oomishee arguun wabii nyaataa mirkaneessuuf abdii guddaadha jedhaniiru. Qonna gannaa bara kana lafti hektaarri miiliyoona 6.3 milkiin faca'ee xumuramuusaa kan eeran obbo Dhaabaan hanqina kombaayinaraa qonnaan bultoota gaafatan kan furamu ta'us dubbataniiru. Akka godina Harargee lixaatti lafa hektaara 300 qotame irraa callaan kuntaalli miiliyoona 5 kan eegamu ta'uu ragaan godinicharraa argame ni dhugoomsa. Daawwattoota keenya ammoo odeeffannoo biyya alaatii arganne